Harka fuunee maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa qophii afaan oromoo kun qophii keenya qophii tibbanaati. Egaa tibbanaa keenya keessatti akkuma barame qabxiiwwan mana kiristaanaaf kiristaanota torbii keessatti maaltu ka'eef maaltu raawwatame kan jedhu kaasnaa. Egaa hanga xumura qophii keenyaatti wajjin taatu gara qophichaatti dabarra. Kabajamtoota maatii waaqayyoo egaa qophiin tibbanaa keenyarraa qabxiin guddaa xiyyeeffatu hagayyaa guyyaa 8 bara 2013 gaazexaan Addis Admaas jettu hagayya guyyaa 8 gubbaarratti qabxii tokko fuula ishee 14ffaa gubbaarratti qabxii akkas jedhu qabattee jirti. Dhimmoota amantaa sirna barnoota addunyaa keessatti shaakarreessanii hiikuu fi sana sakatta'uu kitaabni jedhu tokko fuula 253 kan qabu qophaa'ee jira. Dhimma sana gubbaarratti shaakarreessuu dhimmoota amantaa sirna barnoota addunyaa keessatti shaakarreessanii kaasuun hiikuun maaliif barbaachise garamitti nu geessa akka maal nu dhabsiise kana keessatti kan dabarre otoo ilaalin har'a waan argineef dubbanne otoon argin wantoonni ta'aa jiran kun har'a isaatiin nu ga'e kan jennu keessummaa istiidiyoodha qabna. Keessummaan keenya istiidiyoo keenyatti argaman daaqoon injiinar Istifaanos Tasfaayitii isaan wajjin turraate hanga xumura qophii keenyatti wajjin taatu waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u. Kabajamtoota maatii waaqayyoo qophii keenya tibbanarraa keessatti egaa tibbanaan keenya torbee keessatti mana kiristaanaaf maaltu ta'ee fi maaltu irratti ta'e maaltu ta'eefis jennee dhimmoota kaasan yookaan immoo dhimmoota achi keessatti dubbataman torbee keessatti wantoota ka'an qaacessinee kan kaasnu ta'a. Tibbanaan har'aa kan irratti xiyyeeffatu inni guddaan gaazexaan Addis Admaas jettu torbee keessatti yookaan immoo hagayya guyyaa 8 bara 2013 torbee har'aa jechuudha fuula 14ffaa irratti qabattee kan baate dhimmoota amantaa sirna addunyaa keessatti shaakarreessanii hiikuu fi sakatta'uu kitaaba jedhuun kan qophaa'e jedha. Dhimmoota amantaa yookaan immoo dhimmoota keessattuu kan inni kaasu dhimma mana kiristaanaa fi kiristaanota keessatti qabsuuraaf geechisawwan mana kiristaanaa kanaatiin wal qabatee kan kaasu waan ta'eef dhimma kana gubbaarratti mari'annaa. Keessummaa keenya daaqoon injiinar Istifaanos Tasfaayii wajjin turraa gaate hanga xumura qophii wajjin taatu. Daaqoon injiinar Istifaanos Tasfaayii sagantaa keenya irratti waan nu hirmaattee fi sa'aatii keetti saarsataa waan dhufteef guddaa si galateeffannaa bagattiin siin ga'es jenna. Egaa qabxiin keenya tibbanaan guddaan yookaan immoo irratti xiyyeeffannu qabxiin tibbanaa torbee keessatti yeroo hundumaa torban keessatti maaltu ta'e maaltu raawwatame mana kiristaanaaf kiristaanota irratti tokkos maaltu ta'eef tokkos maaltu irratti ta'e dhimmoota jedhu kaasna. Har'a immoo torbee kana keessatti kan arganne torbee har'aa jechuudha. Gaafa hagayya guyyaa 8 gaazexaan Addis Admaas jettu kun torbee keessatti kan maxxanfamtuudha. Hagayya guyyaa 8 irratti dhimmoota amantaa ta'anii sirna barnoota addunyaa keessatti shaakarreessanii hiikuu fi sakatta'uu kan jedhuun kitaaba kana ibsu kan qophaa'e jedhamee kitaabni tokko qophaa'e jedheeti ibsiti. Gaazexaan kun fuula ishee fuula 14ffaa gubbaarratti jechuudha. Mee dhimma kana gubbaarratti egaati kitaabnichi mata dureen kitaabichaa jedha asirratti dubbii geechisaa fi himamsa amantoota addunyaa yookaan immoo nagara dirsatinaa የዓለማት አማንያን ተረኮች kana jechuun gara afaan oromootti gaafinnu dubbii geechisaa fi himamsa amantoota addunyaa jedha. Fuula 253 kan qabattee jirtudha. Barreessaan isaa Dr. Baggoosaw Yeshuwaas jedhama. Dassaawi Gamgaamee yookaan immoo kitaabicha kan gulaaleef kan ilaale immoo Allalliin Yaschaaluu Dr. jedhamudha. Amma dhimmi nuti guddaan kaasnu qabxii guddaan maaliin dhimmoota amantaa as keessatti egaa qabxiiwwan as keessatti ilaallamanii baay'een isaanii waa'ee mana kiristaana ortodoksii ilaallatu. Mata duree irratti immoo shaakarreessanii hiikuu jedha. Maal jechuudha? Mee achirratti haa kaasnu shaakarreessuu jechuun maal jechuudha? Dhimmoota amantaa kan jedhu irraa jalqabnu hiika isaarra. Tole egaa akkuma ati dubbatte mata dureen gaazexaan amma dubbatu kana shaakarreessanii hiikuun keessumaa dhugaan dubbii tokkittiidha. Garuu dhugaan dubbii sana gadi buusanii kaayyoo isaan barbaadan sanaaf galma akka isaaniif ga'u daandiin isaan qixeessan sun shaakarreessuu jedhanii yaadaniiru ta'a. Egaa shaakarreessuun maalidha? Haalli wantichi haala guutummaan jirurra dhiisnee walakkaadhaan yookaan gadi buusnee dhugaa dubbii qabu sanarraas gadi buusneeti hiikna bifa jedhu qabaachaa dhufa jechuudha. Kun akkuma kaasne dhugaan tokkittiidha. Bakka marattuyyuu bakkaanis yeroonis dhugaa madha malee dhugaa gara hanquutti gara walakkaatti fiduun hin danda'amu. Shaakarreessuu jechuuyyuu faallaa ta'a. Dhugaama sana fidanii ka'anii namni yoo fudhate isaa fudhatu yoo dhiise isaa dhiisu malee gama namni haala uffachuu danda'uun qixeessinee hodhinaaf jecha adeemsi deemamu kun dhugaa qabu sanarraa hanqatee dhufe
dhukkubicha furmaata itti laadha jettee dhukkuba biraatti fidda. Namni qoricha fudhatu doozii sirrii sana dhiisee hanqiseen irraa fudhadha jettanaan dhukkuba biraan sun dandamate haala biraa keessa galee akka dhukkubicha hin fayyine taasisa. Kanaaf akka wal baru taasisa. Kanaaf shaakarreessumti jechumti isaayyuu mudaa qaba malee dhugaa dubbii sana keenya yoo namni isaaf fudhata immoo haa fudhatu. Fedha walabaa qaba namni uumamaan fedha walabaa qaba. Addaamiyyuu uumamee fedha walabaa qaba. Tuqiin kan jedhu erga isaafne tuquunis dhiisuunis fedha walabaa isaati. Egaa shaakarreessuun faallaa kanaati. Fedha walabaa dhala namaayyuu eegaa hin jiru jechuudha. Maaliif wanta dubbii amantaan jedhu sana fidi kaa'iif fudhannaan haa fudhatu dhiisnaan haa dhiisu. Gara barbaaddeetti harka kee geessi kan jedhu caqasni kitaaba qulqulluu kun fedha dhala namaa dhiibuu keessa galuu dhiisuufi. Kanaaf shaakarreessumtiyyuu hiikamti isaayyuu mudaa qaba. Wal bira qabnee gaafa laallu maalidha asirratti? Egaa amma shaakarreessuu gaafa jennu amma jechoonni amantaan abbaa qaba, sirna qaba, adeemsa qaba. Abbaa eega qabaatee abbummaa santu dhimmoota sana gubbaarratti fakkeenyaaf amma dhimma qannuuna yoo ta'e dhimma qannuuna sana sirreessuudha yookaan immoo dhimma kanatti danda'a. Dhimma dogmaa ta'e immoo jalqabaayyuu taa'eera waan ta'eef dhimma kanaanii kana godhi kana labsi jechuudhaaf abbummaa sana itti gaafatamummaa qaba. Abbaan barbaade keessa galee dhimma kana dubbachuuf kaasuu irratti shaakarreessuu miti. Dhuguma isaayyuu dubbachuudhaaf kan biraaf labsuudhaaf hin qaba mirga qaba nuun eeyyamamaniif. Mooraaliyyuu hin qabu namni akkasii. Ati bakka ati wanta sana hin beeknetti dhiyaattee dubbachuuf illee mooraaliin keeyyuu koo qophaa'uu qaba. Amma bakka waa'ee amantaa ilaallatutti nama amantaan keessa hin jirre tokko fiddee dhaabdee waa'ee kee dubbata taanaan mirga eenyuutiin nama wanticha gadi fageenyaa eenyuun bakka buuteeti. Kanaaf abbummaa qaba jechuudha hundumtuu. Waa'ee amantaa haasofta taanaan abbaa amantaa fidda. Waa'ee saayinsii haasofta taanaan kan saayinsii irratti qorate sana fidda. Kun carraa qaba. Carraa laattaa fi beekumsa inni gadi fageenyaan qabu sana fiddeeti addunyaadhaaf mul'ista. Addunyaan immoo ilaalee xiinxalee fudhata. Ati gama shaakarreessutti deemta taanaan gama tokko haguugaa jirta jechuudha. Dubbii dhugaa haguugdaa yookaan tooftaa ati irra deemtee wanta sana galma naaf ga'a jettu sana karaa itti namni dhoksaadhaan dogoggorsuudhaan deemuudhaa fi shaakarreessaa dhufaa jirta jechuudha. Malee abbaa qaba hundumtuu. Abbaa amantaa fi dikaayii isaaniin gaafadhu. Beekumsa namootas daratti fidan amma koo nagarta yeroo baay'inaan qasaasama guddaa keessa addunyaan gaafa galtu abbootii amantaa fidanii gaafa haasofsiisan ni argina. Biyyuma guddatan dhiyaa irratti iyyuu maal jechuudha kun dhimma kanarratti namni kun abbaa amantaan kun yaada ijoo nuuf kenna mee dhugaan iddoo kana jiru hubanna jedhaniiti gaafachaa jiru jechuudha. Abbummaa sanaan gaafachuun dirqamadha malee ati gama siif ta'uu malutti gadi fiddee hodhita taanaan dhugaa dubbii sana hin argattu. Dhugaa dubbii sana argattu akkuma mirga abbaa dhugaa sanas dhiibaa jirta jechuudha. Dhimma sirriitti mirga isaas dhiibaa jirta. Abbaa sana fiddee teessistee haasofsiisurraa isa dhiibdee namoota gowwoomsaas jirta. Kanaaf waa'een amantaadhaa abbaa qaba. Keessattuu akka kutaa biyya keenyatti gaafa finnu waa'een Ortodoks Tawaahidoodhaa gaafa ka'u abbaa qabdi. Sinoodosiin jira. Manni mareen inni guddaan itti gaafatama waa'ee dhimma amantaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa isaantu itti gaafatama. Qanoonaa ishee irrattis dogumaa ishee irrattis isaaniin gaafatta isaantu qixeessa. Amantootni jala isaaniin dhaga'u malee ati gatii shaakarreessitee fiddeef tarii gowwoomsuu dandeessa. Namaan ta'u sadan tokko joonjeessitee gara sana fiduu dandeessa. Garuu immoo akka qixa amantaatti wanti kun gaafa mul'atu warra mana keenyas ilaalanii wanta kanarratti babal'ina kennuun calaqqisiisuun barbaachisaadha. Mee qara qabxii itti nuti gaafa dhufnu egaatti dhimmoota kana gaafa kaasnu shaakarreessuun mataan isaayyuu gadi buusanii ilaaluu qixa ofiitiin buusanii dhimmoota abbaa dhugaa sanarraatii dhugaa sana hanqisanii gara ofii ta'utti kuni tokkos yakkaadha akka qaama tokko takka qaama dhimma yakkaatti gaafa kaasnu yakkaadha maaliif tokko ta'u eeyyaman argati lammaffaa mirga abbaa bummaa dhiibdee sadaffaa bakka inni kaa'eeraati gulantaa sanarra gadi buusuun
mataan isaa yakkadha. Mee kana bira qabnee gaafa ilaallu egaati yeroo baay'ee maaltu jira amantaa saayinsii fi falaasama wajjin yeroo baay'ee wal dorgomsitu mul'ata addunyaa kana keessatti. Amantaadha, saayinsiidha, falaasama birqamaan wal bira qabnee madaala tokko keenyee amantaan akkas jedha, saayinsiin immoo kanaatiin morma, falaasamni immoo akkas jedha jedhanii birqamaan wal bira qabu amantaa gaafa madaallu saayinsii falaasamaanii qixa tokkorra gulantaa tokkorra kaa'anii madaaluu hin danda'ama. Lamma maalidha? Namni haga hubatee haasa'a. Haguma hubatee haga bira ga'e sana dubbata. Wantootni sadan ati kaafte kun amantaa, saayinsii fi falaasamni namni qaroo ittiin ija ilaalatuun tokkoomsee deemuudhaaf deemu jira. Adda addummaan isaanii immoo akkuma jirutti immoo kabajee immoo wanta faayidaan isaanirraa argamu immoo fudhatee deemu immoo jira. Kana hubachuuf mee hiikoo isaarraa kaanu. Maayinni amantaan? Amantaan uumamtootaa wajjin walitti dhufeenyi kan ittiin wal argu karaa amantaadha. Uumaaf uumamni. Keessattuu addatti immoo uumamtoota keessa dhalli namaaf ergamoonni amantaa qabu. Tarii biqilaan adda addummaa bineensi kun amantaa hin qaban. Maaliif sammuu yaadan laphee dubbattu of keessaa gatii hin qabneef amantoota hin qaban, amantaa of keessaa hin qaban. Garuu dhalli namaaf ergamaan uumaa isaanii wajjin waaqayyo wajjin kan isaan wal argan karaa amantaati. Kanaaf amantaan daandiidha jechuudha. Karaa itti arginu. Amma kiristaanonni nuti karaa daandii itti waaqayyo argannedha. Amantaan Kiristoosis biyya lafaarratti erga amantaa kiristaanaa hundeesse booda daandiin dhugaan karaa nanadha. Galee Yohaannis boqonnaa 14 irratti dhugaan daandii nanadha. Kiristoos amantaan kana jechuudha. Karaa itti waaqayyo wajjin wal arginu, karaa itti waaqayyo wajjin walitti dhufeenya keenya ittiin cimu. Eegumsi isaas, sooruun isaas karaa sanaan kan argannudha jechuudha. Kanaaf karaa waaqayyooti jechuudha. Maddi isaa waaqayyoo irraati argama. Gara saayinsiitti gaafa dhuftu hiikumti isaayyuu beekumsa. Saantiyaa laatiin jecha laatinii irraa dhufe beekumsadha. Maal wanta mul'atu uumamaan keessa hin jiru. Uumama irratti kan qayyabatudha. Keessattuu kan mul'atu kan qaqqabamu irratti namni hubachuu haala danda'uun keessattuu observation ilaaluu experiment jechuun yaala keessa darbee wanta argamuu danda'uun qaamaatiin ragga'an sana bira ga'eeti saayinsiin kana jedha. Amma saayinsiin kana jedha gaafa jedhamu iyyuu saayinsiin jiraattummaan isaa beekamee akka waaqayyoo jiraata bara baraadha. Akka saayinsii akka kana hilluunnaatti kennine jiraataadha jennee bakka itti kennine sammuu keenya keessa saayinsiin kana jedheedha. Saayinsiin kana jedhe gaafa jedhamu beekumsa dhala namaa keessa gangalattu ta'uusaa hubachuu dhiisuun keenya iyyuu hanqinadha kun. Adeemsa keessa kan dhufe jalqaba irratti waa'ee saayinsii namni hiike jira. Itti aansee saayinsiin kana jedha kan jedhu sana jechuma sanni dubbate sana fashaleessee jaraammoo waan biraa irratti dabalee immoo kan fidu jira. Kan fidu jira. Amma kun beekumsa sammuu keessa naannooftudha malee saayinsiin jireenya itti laattee akka kompireend ta'ee akka inni iddoo tokko jiru sana akka kanatti ilaaluun iyyuu mudaa qaba. Saayinsiin kana jedha akka waaqayyo jedhetti saayinsiin kana jedhe. Akkas jedhanii wal bira qabanii amma yeroo ammaa kana caalatti saayinsii guddisanii kan itti ilaalan dhimmoota saayinsiitiin deemna teekinooloojiidhaan deemna gaafa jennu amantiidhaan morminee akkas jedhamee ka'a yeroo baay'ee uumama gaafa kaastu amma saayintifikaal tiyoorii riilijiyees tiyoorii jedhamee kunis akkaataa himamsa saayinsiitiin himamsa amantaatiin gaafa jedhamu kanarraati adda baastee addunyaa keessa galchitee dhimma amantaa sana gadi buustee saayinsiidhaan caalchistee akka laaltu. Kana lamma maalidha beektamma abbummaa qaba. Amma amantaan abbummaa qaba. Eenyu waaqayyoon laateetta abbummaa qaba. Saayinsiidhaaf eenyu abbaa tokko eenyutu laatu sammuu keessa wanta gangalatu tarii tiyoorii tokko kaa'uu dandeessa. Tiyooriin sun bakka tokkotti hojjete bara biraatti immoo tiyooriin sun fashala'uu danda'a. Amma tiyoorii daarwinii fudhadhu. Daarwiniin maal jedhama? Adeemsaan wantootni amma arginu kun qaama qabeessa lubbu qabeessa kan ta'e kun adeemsaan dhufeedha. Amma garuu saayintistoonni tokko maal jedhu theory in crisis jechuun tiyooriin kun mudaa keessa galeera. Jaarraa amma kana keessatti wanta lubbuu hin qabne gara lubbuu qabuutti gaafa inni dhufu argine.
Kanaaf kiraayisisii keessa galeera jedhu. Amma namoota keessa namoonni amma saayinsiidhaan gadi fageenyaan keessa warra beekanii beeku. Dhuma isaarra ga'anii amantaadhaan akka isaan booji'aman beeku. Garuu wanti kun addunyaatti akka mul'atu hin barbaadan. Maaliif addunyaatti miidiyaan hin laatamu, miidiyaan addunyaan baastee dhiyaa warri kan laatamuuf maayin saayinsiin akka inni irra guddeessa mul'atee amantaan yookaan amanuun kun immoo akka inni akka calaqqeetti yookaan kutaateetti ilaaluutti deemu. Kanaaf saayinsiin egaa sammuu keessa wanta gangalattudha. Falaasamni immoo gaaffii gaafatanii gaaffii sanaaf deebii kennudha. Falaasamni gaaffii gaafata amma fakkeenyaaf karaa maaliin dhufe addunyaan kun eessaati dhufe gaafataadha bakka why what maayinni inni maalidha maaliif ta'e akkamitti ta'e akkamitti adeema gaaffima bakka falaasamni gaaffii gaafate gaaffii sanaaf deebii kennudha. Deebii sana keessa gammaan falaasfaan tokko kana jedhee kan inni jedhamu gaa. Egaa warrootni kuni addaddummaan isaanii kana beekuun barbaachisaadha. Keessattuu addaddummaa isaan qaban namni qixeessee addaddummaa isaa beeka taanaan wantoota kana wal mooqee yookaan shakarreessee adeemsisuu keessatti of qusata. Ilaalamma wanti kan waaqayyoo laatee kan waaqayyoo irraa argame amantaa waaqayyoo irraa argame malee namni sammuu isaatiin xiinxalee bira hin geenye. Saayinsiin garuu xiinxala sammuuti. Sammuudhaan adeema. Gaaffii gaafates falaasamni gaaffii gaafates sammuu isaatiin gangalcha itti adeema. Kuni kaayyoomti isaanii gaafa agartu biyya lafaa irratti saayinsiif falaasamni. Amantaan garuu amma kiristaana tokko gaafadhu. Kaayyoon amannee amanta kan inni amanu maayinni galmi isaa eessa? Jireenya bara baraadha. Waaqayyo wajjin bara baraan hin jiraadha jedheeti. Amma anaafatti kiristaana Kiristoosiin amanneerra. Maayinni galmi keenya eessa? Handaarri yookaan dhumi galmi keenya eessa? Waaqayyo. Eeyyoo isaa wajjin bara baraan jiraachuun. Saayinsii fudhadhu. Maayinni kaayyoon saayinsii jireenya biyya lafaa kana salphisuu. Keessattiyyuu amma namni haala itti fayyadamnu amma waraabbiin amma waraabamaa jiru kun dhuguma har'a addana taa'e kutaa biyya adda addaarra namoonni jiran akka isaan dhagaan taasisaa jira. Guutummaa addunyaattis akka isaan dhagaan taasisaa jira. Kun amma jireenya dhala namaa salphisaa jira. Faayidaa qaba. Faayidaa mijeessaa jira kun. Kaayyooma biyya lafaati kun. Iddoo biraadha galmi isaa iddoo biraa miti. Falaasamnis kanumadha gaaffii gaafata. Tarii namni akka inni gaafatu wanticha irratti akka inni xiinxalu taasisa. Kun faayidaa qaba. Faayidaan qabu jechaa hin jiru. Ni deeggara. Namni tokko amma amanaan tokko junuunfatees akka inni amanuuf tokko hin gorfamu. Amma akkamitti amantaa? Gaafa jedhu nama wanta amannu shanan dhugaa baana. Dhugaa citii sillaasee, citii foonummaa, cuuphaa, qurbaanaa fi du'a koomsa dhugaa baana. Beekna jechuudha. Maayinni wanticha kan jedhula falaasamni sanni gaafatuyyuu gaafanni bira gahaa jirra jechuudha. Hin gaafanna wanta gaafannu sana eeguu haga nun hubachuu dandeenyutti ni hubanna. Isa caalmaatti garuu fakkeenya waaqayyoo keessa gallee qorachuudhaan akka falaasamni biyya lafaan waaqayyoo man qoradha jedhee namni ka'u hin jiru. Amanee amantaa sanaan haga inni hubachuu danda'u itti siqaa deema. Nun amma biyya lafaarra fooniin jiraannu boodiyoo hadhaalluyyuu mootummaa waaqayyoo dhaalleeyyuu waaqayyoo hanga beeknu beekna malee guutummaa waaqayyoo beekna jechuu miti. Ilaam gaaffilee gaafannee hubannuyyuu haga tokko nu deeggara malee dhuma biyya lafaarratti saayinsiinis falaasamnis deebisee achumatti hafa. Amantaan garuu ce'eeti kan inni adeemu. Kanaan addaddummaa qaba. Galmaanis karaan inni itti dhufeenis addaddummaa qaba. Keessattiyyuu jijjiirama qaba saayinsii fi falaasamni. Amantaan garuu jijjiirama hin qabu. Hin geeddaramu yeroodhaan wanta amante kaleessa har'as boris bara baraafis suma amanna dhugaan tokkitti wanta ta'eef. Garuu saayinsiin kan kaleessa amanee ture aayee kun soba ture kara kanaan geeddarameera. Waan baay'ee kaasuu dandeessa. Kan isaan amma kaleessa lubbuu dhabeeyyiin lubbuu qabeeyyiirraa lubbuu qabeessi lubbuu dhabeeyyiirraa dhufaa jedha. Amma fakkeenyaaf foon mureeti spontaneous generation maal jedha. Foon muree waan keessa haguugee keenyaan guyyaa 2-3 booda wanta lubbuu qabu tisiis irratti argamnaan maal jedhe wanta lubbuu hin qabneetu lubbuu qabsiisee naan Louis Pasteur maal godhe sterilize godhe dura wantoota hunda isa dhiqee gaafa inni ka'u wanti lubbuu qabeeyyii dhufu tokko illee hin jiru. Kanaaf maal jedhe spontaneous generation kanaan dura itti amanaa turre sirrii miti hin geedda disprove godhe lama saayinsiin kan kaleessa dhugaa jedhe arra soba jechuu danda'a.
Kan kaleessa soba jedhe isa arramu dhugaa jechuu danda'a. Argamsiisaayyuu deemsa keessa jira jechuudha. Falaasamnis akkasuma waa'ee addunyaa dhufaatii addunyaa kana irratti warra falaasfaa jedhaman kun dhufaatiin addunyaa kana duraan faayerboolii ture wanti guddaan tokko dho'eeti kan addunyaa kubbaa biddaan tokko ture dho'eeti addunyaa kana kubbaan addunyaas kubbaan dho'e sun immoo eessaa dhufe maddi isaa eessadha gaafettuun garuma amantaatti si geessa malee eessa achitti akka haftu siin godhu kana duwwaa kana irratti xiinxaluuyyuu namni yoo gaafateeyyuu sammuunni waaqayyotti kenneef qabaatee yoo gaaffii keessa seeneeyyuu dhumni isaa dhuguma geessa taanaan gara waaqayyotti si geessa. Isa handaara sana booda eenyu jira? Wanti sun eessaa dhufe? Atamiidha amma atamiirraa dhufe. Hundumtu qabeenyiin kun atamiirraa dhufe. Atamitti jechuun eessaa dhufe? Kan jettu waaqumatti si geessa. Garuu namni dhugaatti waaqayyoon barbaada taanaan karaa irratti bobbee sana irratti ni argata. Karaa saayinsii wanta qayyabatu maayikirooskoopiidhaan isa qayyabatu haxiinxalus hagaafatus wanta gaafatu handaara dhuma irratti dhaqee guyyaatti booji'amu sun irratti gara waaqayyotti isa geessa. Amma wanta mul'anneef wanta mul'atedha. Amma akkoo falaasamnii fi saayinsiin kan mul'atu wanta mul'atu amma muka fudhu hundeen isaa jalasaa gaafa laaltu hiddisaa hin mul'atu. Kan mul'atu maal? Jirmaaf baaladha. Amma saayinsii fi falaasamni jirmaaf baala jedhe fudhadhu. Amma maalirratti hundaa'anii yoo ta'e hundeen jala jiru maal inni amantaadha beektaa? Amantaan sun garuu mul'atu. Garuu isaan agarsiisuu hin barbaadan. Waan mul'atu qofa irratti mirkaneeffannaa qabu waan proof goonee mirkaneessinuun alatti isa mul'anne hin barbaannu. Isa jedhu makama garaagarummaan kana gidduu jiru beekuun barbaachisaadha. Amma kana kan shaakarreessinee mul'isnaa kan jedhamu kan dhufu kana adda baasanii beekuun iyyuu amantootaaf. Amma kana gaafa jennu koo waliin tubuu jechaan jirru. Wala tubbiin jira. Amma namni calluma jedhee waan hundaatti namanu gaafachuus qaba gaaffilee kaasuu qaba maalidha eessaa dhufe eessatti deemna kan jedhu gaafa inni gaafatu ko amantaa sanayyuu hin qorata amma namni junuunfatee wanta amanutti galu amma waaqa tolfamaattis ni amana mana sagadaas hin dhufa achis hin deema maan karaa itti wanticha sana gaafatee mirkaneeffachuu sana hanqina beekumsaa qaba jechuudha. Falaasama wisdom ni love of wisdom idha beekumsa jaallachuudha namni beekuu qaba walitu baajechuudha amma ta'etti inni garuu kamirraan yoo dhufe maddasaa amantaa irratti yoo godhatee kee achirratti cita sana karraa yoo dhufe namni ku amantaa qorachuu yoo bara jalqaba fudhateeti kan inni qararatu malee waaqayyoon qoradhee isa booddee amana eessa geessa isa kamiin qayyabattati amma kan akka henookfaan qoratanii amantaa irraan ka'anii qilleensi bifti isaa maal akka ta'e beekaniiru amma saayinsiin qilleensi bifti isaa maal akka ta'e hin beeku kitaaba qulqulluu irratti garuu hamma kanan amantaarraa yoo kaate madda kee ka'umsa godhattee achirraati yoo kaate ogummaan ati barbaaddu saayinsiidhaanis amma beekumsa kanas gaafa barbaaddu bakka hundumaa bakka amma saayinsiinis jedhu falaasamni amma jennu kunis hin geenye amantoota kan ga'an jiran ol fudhatamaniiru amma mankoraakuriidhaan yookaan waan tokkoon fudhatanii deemuu danda'u garuu farda abiddaatiin obboloo abiddaatiin kan akka Eliyaas fudhatamaniiru kun akkamitti ta'e gaafa jettu amantaa keessa yoo hin galin saayinsii fi filoosofiin yookaan immoo falaasamni kun madaala amantaatiin dubbatamuu hin danda'u yookaan immoo qixa gita ta'anii dubbachuu hin danda'ama wal madaalchisanii. Amma maalidha fakkeenyaaf saayinsii keessa ta'anii kan amantaa ceephaanii fi amantaa keessa ta'anii kan saayinsii ceephaan jiru amma amantaa keessa ta'anii bakki amma saayinsiin reefu ga'aa jiru kana kan ga'an jiru. Jiru amma Henookkiyaas ta'ee amma harkisa dachee irraa ba'anii ala deemaniiru namni amma ol keenyaa lafadha maaliif harkisa dachee kee aan ba'u. Garuu amantaadhaan namoonni ol ka'an jiru. Bartoonni bara sana gaafa lallaban akka kana konkolaataan geejjibni jiraatee miti. Ol ka'aniiti duumessaan geejjibamanii deemu. Amma boruu yaadannaa dilbata gubbaarratti ka'umsa giiftii keenya gaafa yaaran waa'ee Toomaas kaasnaa duumessarraatiin gaafa biyya lallabaa isaatii dhufu dubree Maariyaam argate. Lamma kun amma amantaadhaan wanta ta'edha amma. Amantaadhaan wanti dadhabamu hin jiru. Waaqayyoon amananii wanti dadhabamu hin jiru. Tarii immoo saayinsiin immoo garatti sammuun dhala namaaf kennameera. Egaan qayyabata sammuun namaa nunis baranneerra amma saayinsii karaa saayinsii naachuraalis haa ta'u karaa sooshaaliis wanta barannu kun argamsa isaan kan ka'uun jireenya biyya lafaa keenya kana salphisiifannee kan itti adeemnu jira. Konkolaataan hojjetame, geejjibni hojjetame wanti kun dhalli namaa sammuun ni qabu ittiin fayyadamee bira geera. Aga'ugaa kun
Amma walitti ubbiin as gidduu jiruu fi xiyyeeffannaan as gidduu jiru kana adda baasanii beekuun barbaachisaadha. Amantaadhaan erga bira akka kana bira ga'anii saayinsiidhaanis akka kana erga deemanii amma gidduu kana amma namni tokko maal jedha saayinsiidhaan wantoota warra kana bira ga'anii gatii amantaa xiyyeeffatanii gatii jibbaniif bakka kana ga'anii jedhanii kan yaadu jiru. Kun baay'ee dogoggoradha. Namootni amantaadhaan bira ga'an sun saayinsiidhaan wanta sana hin beekan jechuudha. Beekuun indaam duuchaatti kan amantii bal'inaan wanta sana hammateeti kan inni jiru. Amantiidhaan nutu amantaadhaan bira ga'ee hin hubanne malee amantaadhaan warra bira ga'an hunda isaa arganiiru. Kanaaf amantaan dibaabee ta'ee saayinsii falaasafaan akka nama tokko dibaabee jala dhaabbatutti. Akka kanatti achi jala jira maleessa namni amantaan akka bu'aa hin qabne tokkotti fakkeenyaaf maarkisiizimiin maal jedhama maalitti ilaala beektaa? Amantaan amanuu jechuun akka summii adoochuu tokkodha. Nama sammuu adoochiteeti kan jiru. Amma inni amma darbe maarkisiizimiis yeroo duraan amma leeninizim maarkisiizimiis falaasifni isaanis duukaa awwaalame bakka badan. Bakka sanatti kan amma reefu waa'ee sana amantutu jira malee hin jiran amma darban amantaan garuu amma yoona jira. Inni amma irra guddeessa wanta jiru sana wanta hin mul'anne akka jirmaatti isaan qabee jiru sana dhiisaniiti jirmaaf baala irratti duwwaa rarra'aniiti jiru. Isa amma namatti kanatti amma waraannattu marfee waraannattu amanteeti muko kana waraannatte malee saayinsii gati jedheef jecha miti. Ilaa wanta kalaqaniisa fidan sammuun dhalli namaa waaqayyoo isaaf laatee fayyadamee wanta sana bira aga'us wanti sun kan dhufu hundumtuyyuu amantaadhaan yoo fudhanne malee nafa isa jettee yoo fudhatte malee maalirraan baata. Gaafa amantaa jennu egaa waaqayyo wajjin kan wal nu hisiistu sun akkuma jirtu ta'e garuu amanannaa irraa jalqaba waan hundumtu. Har'a wanti tokko nan qoradha jettee gaafa itti seentu wanta itti seentu sana amantee itti seentiin. Amantaa dhiibdee baasuu hin dandeessu. Jibbuun kan biraa ta'e of keessaa fixxee garuu baasuu hin dandeessu. Oomishaayyuu hundaam sirriitti saayintistii beekamaan sirriitti falaasmaan beekamaan sirriitti gaafa inni qayyabatee dhugaa dubbiirraan gaafa deemu dhumarratti handaara dhumarratti inni qotus qotee dhuma jalarratti gaafa ga'u gara waaqayyoo beekuutti adeema malee waaqayyoo irraa wanta si fageessu tokko hin jiru. Saayinsiin amma ani arguudha kanan barbaadu mirkaneeffadhuudha kan jedhu jalqaba irratti arguu kan jedhu sana otoon argine miti kan gara arguu sanatti deemu. Amantaan immoo isan argine akka argitee gootee fudhachuudha. Kanaaf saayinsiin waan miis godhe waan hanqisee qaba jechuudha. Jalqaba amantiirra dhaabbachuu too qabu ani karaa kootiin akkasan jedha jedhee amantaa gara biraatti yookaan immoo gara faallatti qabatee isa na dhiibaa ani akkasan jedha amantaan garuu akkas jedha jechuun mataan isaayyuu hanqina tokko bakka tokkotu hanqateetu jira jechuudha bakka duwwaa tokko. Amma fudhattama amma fakkeenyaaf wanta gaaffii tokko kaasnee gara sattaanutti ceena. Maalidhaa? Amma saayinsii keessatti karaa saayinsiidhaan wanta tokko solve gochuu hin dandeenye jira. Yeroo baay'ee. Amma maatimaatiksii gaafa barattu x square plus 1 is equal to 0 kan jedhu kana solve goone solve hin ta'u. Natural numberii keessatti solve hin ta'u. Eessatti geessu? Imaginary jedhu. Iddoo tokkotti geessanii. Maaliif square root jala minus 1 hin ba'uka. Minus 1 square root jala gatii hin baaneef maal godhu? Imaginary hin jira. Imaginary number, complex number kan jedhamu jira. Isa keessa dhanneeti kan solve goonu jedhu. Amma achi seenu amma argika. Wanta qixatti irra deemtu sanaan wanta bira hin geenye erga jiraate iddoo biraan dhaqee solve godha erga jette. Amma karaa amantiis ija qofaatiin ilaalu malee namanu wanta jettu sana waaqayyoon akkamitti ija qofaatiin ilaale hargama qaama birqamaatiin hin qaban bira ga'eeni isa booddee amana akkamitti jetta. Isumati solving godha jettu daandeetti irra deemturra si dhufuu didee iddoo bira akkuma dhatte namni amanu tokkos waaqayyo irratti hundasaa wanta waaqayyo jedhu ija koo isa dhangala'oo kanaan argeen amana jechuun kun ko dualistii jedhama bakka. Yaada lama istaandaardii lama qabaattee jiru. Yeroo gama keetii ni hojjeta gara amantii gaafa dhufu hin hojjetu jechuudha. Kun immoo si ceephaasisa malee dhugaa akkati qabaattu siin godha. Eeyyika ati waaqa ofii keetti argitee amanta taanaanii waaqni yoom waaqa ta'e. Inni waaqa miti. Maal ati waaqa caalte jechuudha maaliif kan ati arguudhaan humna keetiin kana to'annoo koo jala kaaseen argu maleen amanu jechuun kan ati argitu taanan ati proof goonan waaqa maal ta'e reenniyyuu. Inni waaqa isuma kan abbootii keenya ati waaqayyoo murteessitee beekte taan inni waaqayyoo miti. Murteessu waaqayyoo murtaa'u nunuu kan nu jiraachise kan nu dabarsu isadha. Inni bara baraan jiraata. Kanaaf hin ta'u amma nuti taayimii fi
yeroo fi bakkaan daangeffamne kan bakkaa fi yeroon hin daangeffamne keessa waaqayyo jiru nuti bakkaa fi yeroon daangeffamne hagam hubachuu dandeenya. Wanta nuuf kenname duwwaa hubanna malee akkamitti. Nuti uumama jalqabuma irratti kana beekuu qabna jechuudha. Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 7:8 irratti maal jedhe? Yabbaadhe kan sirraan fidadhe dhufeen isaanitti hime isaanis hin fudhataniidha. Anaan na arganii amananii jedha. Ila waaqayyo nuuf fide nutti kenne isa nuuf kenne sana fudhannee amanna malee nuti qoranne Kiristoosin qayyabanna akkam ta'e akkamidha isa bira geenye qayyabannee waaqayyo bira geenye hin jedhamu. Adeemsa amantaa mini kun saayinsiin karaa kana deemuu danda'a ta'a. Garuu amma walitti dubbiin hin jiru jechuu miti. Walitti dubbiin maal? Namni gaaffii gaafatee qarabachuu danda'a. Amantaa keessattis namni amanee gaaffii gaafachuu danda'a. Qulqulluu Phexrosin akaasnu Filiphisiyoos Qisaariyaatti maal jedhanii gaafatan? Dhalli namaa adaan maal naan jedha waaqayyo gaafannaan amma maal jedhan Ermiyaas kan siin jedhu jira, Eliyaas kan siin jedhu jira jedhanii hundumtuu tilmaama isaa dubbate amma qayyabanna qoranda keessa jira jechuudha. Karaa biraa qorachaa jira amma maaliif akka Ermiyaas gaddaa ture sabootaaf gaafa inni gaddu arganii saba gaafa gaddan Ermiyaas ta'uu danda'a. Ammoo inaafummaa qaba ammoo dhugaadhaaf gaafa inni inaaf argani Eliyaasis bara isaatti inaafaa ture kan ta'e Eliyaasiin ta'uu danda'a. Isinis maal naan jettu jennaan qulqulluun Phexros maal jedhe? Ati jiraataa ilma waaqayyooti jennaan dhugaan sitti maa fooniif dhiigni kana siiniif sinne eenyutu ibsedhe? Abbaa koo samiirra. Ilaali amantaan gubbaadha dhufa malee sammuudhaan qayyabannee ati kanaan hin argamu. Saayinsiin kana keessa jira. Bakka nuun kanarra adda nuun gubbaadha kan nuu kenname amanna kanaanis deemna bakka waaqayyoo nuuf qopheesse sanatti galla amantaadhaan. Saayintis kaayyoon isaas ilaalchi isaas asumatti hafa galmi isaas asumatti jechuudha. Kanaan bira darbuu dandeenya. Guddaa galatoomii mee gara qabxiitti nuti maa dhufnuuti dhimmoota hiikoo amantaa akkasii kun immoo amantaa dhimmoota addunyaa keessa shaakarreessitee kaasuun dhala namaa garamitti geessa gara afurummaatti ol guddisuu bakka amma bakka galma geenya jennee du'aan booda biyya jiraannu qabna jenna amantaadhaani. Garuu dhimmoota amantaa kana gaafa shaakarreessitee gadi buustee hamma qoma keetti hamma hojjaa keetti gaafa kaawwattu gara foonummaa gara addunyummaatti hafuu kanatti si geessamu gara afurummaatti gara guddinaa isan argin isanatti arguuti si geessa garamitti nama geessa shaakarreessuun mataansaa. Amma dubbiin amma kaayyoon waan haasaan keenyas kanadha lamma. Erga addaddummaa isaa erga hubannee booda wantoota kana firoomsuu keessatti namni shaakarreessuu dhugaan dubbii tokko qabu dhugaa dubbii tokko qaburraa waliin firoomsa jedhee kan isaan haga mataa isaaniitti dhugaa baatanii jiranirra hanqisanii daakanii caccabsanii namaaf mijachuu danda'utti finneeti tokkummaa isaanii finnaa jechuun rakkoo guddaa qaba. Amantootaaf rakkoon inni guddaa fidu amantootaaf fayyina dhabamsiisudha. Dhugaan dubbii tokkotu ta'ee jiru dhugaa dubbii irraa ce'anii deemuun waaqayyo amanuu irraa ce'uu kufuu jechuun fayyina irraa kufuu jechuudha. Waan biraa miti. Har'a dhala namaa guyyaa tokkotti hin kufu. Adeemsa keessa kufa. Namni akkuma battala tokkotti akka namanne hunda amanees immoo bakka tokkotti hin gansiistuun adeemsa keessa maal ta'a gansiisaa deemta. Amma namame karaa kanaan booji'amaa deemurra nama duuchamatti qofaa mattaafe wayya. Maaliif yaada laphee isaatiin higga lubboonaa yookaan seera laphee isaatiin illee waaqayyo bira deemee bira ga'uu danda'a. Amma kuni shaakarreessuun maal beektaa? Wantoota karaa lapheetiin waaqa bira ga'uu danda'an namoota amantaadhaan illee jiran sana shaakarreessitee harkatti ajjeesaa dhumarratti amantaa akka isaan jibban taasista. Jibba amantaa akka isaan qaban amantaa keessa akka isaan ba'an taasista. Paralaayisdi gochuudha walumaa galatti. Bakka shaakarreessuun kanatti adeema. Naafessuu amantaa. Bakka kana amma shaakarreessuun maal wanta saayinsiin jedhu sana wanta wal hin firoomne tokko wal hin firoomsiisa jettee hodhuu keessa gaafa deemtu amantaa keessa namoota jiran gara kanatti harkiste akka isaan kufan taasisuu keessa deemaa jirta jechuudha. Amma fudhu warra amantaa jibbisiisan kun eessaati eegalu? Amantaan akka inni jibbamu kan isaan tasan eessaati eegalu? Karuma ati amma guutummaatti wanta fudhachuu qabdu amma wangeela jalqabuma seera uumaa kaasee hanga
mul'ata Yohaannisitti jechoota jiran jechootuma waaqayyo jennee maal jenna guutummaatti fudhanna. Miti jechoota miti qabxiin tokko jedhame tuqaan tokko qooda kuftu samii fi lafti yoo darbee wayyaa. Tuqaan achi keessatti akkasitti tuqamte jechuudha. Sirrii dhala. Kanama guutummaatti fudhatta. Amma nama tokko amansiisuuf yookaan gara nama tokko bira dhaquuf jecha kana keessaa kan hin malle waraabdee dhugaa dubbii guutummaa jiru kana dhiistee hanqisiistaa deemta taanaan dhugaan dubbii guutummaatti fayyinaaf geessu kanarra nama hanqisiisaa jirta jechuudha. Fudhu amma mee amantaa keessa jirra jedhan namoota amma jiran amantaa akka isaan jibbaman kan taasisan maalirraa kan keeti. Nuti amma kabaja amantaadhaaf iddoo guddaa qabna Ortodoksii Tawaahidoon. Maaliif amantaan bu'uura waaqayyo wajjin hundee itti wal arginuudha jenna. Amma maal jedhatu nuun Kiristoosiin lallabna malee amantaan lallabnu jedhama. Lafumaa keetiin milam. Ilaala amma wanta dhugaa fakkaatu shaakarreessuun kana nama. Nuun Kiristoosiin lallabna malee amantaan lallabnu. Maayinni amantaa lallabuun maayinni Kiristoosiin lallabuun. Amma daandiirra deemi kanuma dhageessa. Bakka teessoon konkolaataa dhaabbatanii eeggan sanatti namoonni baay'ee iyyuu. Amma maan shaakarreessuun kanarraa dhufa la. Dhugaan dubbii amantaan dhugaa Kiristoosiin lallaba malee waan biraa lallabu tokkoyyuu hin jiru. Amantaan qulqulluu Phaawulosii oliin qulqulluun Phaawulosiin maal jedhan Galaatiyaa boqonnaa 1:23 irratti maal jedhaniin inni amantaa duraan ari'ataa ture har'a lallabaa jedhama. Duraan qulqulluun Phaawulos inaaffaa ooritii seera ooritii gatii qabuuf amantaa kiristaanaa maal godhe? Ari'aa ture, wangeela ari'ataa ture. Gaafa booji'amu, gaafa waaqayyotti amanu Kiristoosiin booji'amutti maal godhe? Maal lallabuutti deeman jedhan namoonni Galaatiyaa amantaa isaan duraan jibbaa ture amantaa wanta lallabamuudha. Malee amma amantaa lallabnu Kiristoosiin lallabna. Adda adda qoodamuu keessan galu. Amma kanaan joonjeessanii nama raateessanii namni akka amantaa ciigeeffatu taasisaa dhufaniiru. Barumsa addunyaa keessa galchanii. Eeyyee. Amma argigaa kun jechuun shaakarreessuun kanadha. Amma gaa hin hodhinaa jedhama wanta biyya lafaa fi wanta saayinsii walitti hodhinaa kanarraa gadi bu'u tokkummaa finnaadha. Tokkummaan akkamitti dhufama? Tokkummaan kan inni dhufu tokkummaa karaa qajeelaa karaa sirriin dhufu malee tokkummaa soba siidiyoo kan ta'e boorikoo tokkummaa kee jisuudhaaf ikkoo walirratti kaata. Amma tokkummaa finnaaf jecha hin deemu kun tokkummaan kan inni dhufu dhugaa dubbii irratti yoo hundaa'edha. Malee soba irratti hundeessite har'aaf gooyyoomsite namoota tuuta walitti qabuu dandeessa ta'a. Garuu haga dhumaatti jabaatee dhaabataa tuuti kun hin dhaabatu. Amma ni shaakarreessina jedhan namoota haasa'an kun haalli biyyaa ilaalanii gara biyyaa kanatti gaafa dhufanii mee tokkottaaf hinnu. Inni sana sadhiisu kana sadhiisu. Kana caalaatti garuu shaakarreessuu caalaatti garuu addaddummaa isaanii kabajnee dhugaa addaddummaa isaanii irratti hundaa'anii tokkummaan haa dhufan jechuu wayya malee dhugaa isaanii gama tokkoon hadhiisanii gama sanaan dhugaa isaanii hadhiisanii jedhanii fidanirra. Maal beektaa tokkummaa seera hin qabneerra addaddummaa seera qabu wayya. Filannoodhaaf illee si mijeessaa hin filatta kaa. Amma waliin boojita taanaan har'a addaraasha tokkotti walitti qabamnee gatii faaruu tokko faarfannee fi tokkummaa finne jechuu miti. Amantaan daandiidha sila kiyaasneerra daandii mataasaadha galma mataasaa qaba. Daandiin erga daandiif galma tokko erga qabaate daandiin tokko galma addaddummaa iddoo biraa kan si geessu tokko hin jiru. Galmi isaa kan tokko ta'e daandiin tokkodha. Amantaan daandiidha bakka. Hundumti isaa asirra yoo deeme malee daandii kana dhiisi. Akkamittan dhiisaa amantaa koo irra akkamittan ce'a. Shaakarraa hunda'u dhugaa dubbii koo baadhee dhufeen waltumsuun hawaasummaa keessatti jireenya siyaasa keessattis hawaasummaa keessattis wal utubuun hin danda'amu. Maaliif Dhimma jaarsummaa miti amantii. Kun jaarsummaa miti adda adda bakka daandii maam jirana. Daandii irraa ceeteenaan ceetee jedhama malee daandii sana dhiisteef daandii sana keessa jirta jechuu miti. Amantaa sanarraa gadi bu'iitii haga tokko hanqadhu atis hanqadhu kootu tokkummaa uumi hin jedhamu bakkuma jirutti kabajiin. Maaliif namni illee booda filattee deemuudhaaf illee addaddummaa sana ittiin adda baasta. Gaafa makamu maal ta'a? Dhugaan dubbiin dhabama. Eessa dubbiin jiru? Amma namni tokko gowwaan jira. Sunis kana lallaba, kunis kana lallaba, kunis kana lallaba. Eessa dheennaa? Bitaa nu galee. Bitaa nu galee.
Injoonjoofne jedhu. Hundumtuu maqaa tokko kaasu. Hundumtuu waaqa waaqessinaa jedhu. Garuummoo achi hin dhaqini as kottu jedha. Achi hin deemini as taa'ii jedha. Kana qabadhu kana gadhiisii jedha. Amma kanata waaqaaf ilaaltu daandii ta'uusaa namni hubata taanaan isa tokko sirriitti qayyabata jechuudha. Bakka daandiin amantaa karaa inni geessu beeka taanaan hin qayyabata addaddummaa qaba jedha malee ayi hundumtuu wal fakkaata bakka wal bocee jiraatu wal makee jiraatu lakkii booda akkamitti seeccaa maree isa Dhaloonni dhufu moo si gaafata? isa dhiisite amantaa ma tokko keessa jiraanneeyyuu waaqayyo kun seeccaa fakkeessaa jirta moo dhugaa amanaa jirta? Labbeerra moo dhuma fakkaachaa jirta? Isaafiyyuu shaakarreessuun iyyuu iddoo hin qabu iddoo kanatti. Dhugaama sana hubanneeti kan deemnu. Amma taaddisoon nu keessa gale amma maaliin adda ba'a? Nu fakkaata. Asqeemaansaas maalsaas yookaan uffannaasaas nu fakkaata. Sangiida gogaa wala uffate jechuudha. Bakka nu keessa jira amma. Amma gatii fakkaateef amantaa keessa jira jechuudha kun. Shaakarraa'ee gatii jiraateef dhugaa qabaatee jechuu miti. Amma maal jedhama mana kiristaanaa keessa dhaabbachuun keenya iyyuu kan ittiin adda ba'u nuti dhugaa dubbii qulqullummaadhaan deemna ta'edha. Malee fakkaanneef miti. Abrahaam adda ba'i jedhee miti maatii isaarraati. Bakka adda ba'i amantaa isaarraan kan ka'e adda ba'iin bakka. Amma koo kan nu tokkoomsu amantaa yoo ta'e malee kan nu tokkoomsu siyaasa hawaasummaa yookaan isa daandii amantaarra jirru kana kan nu tokkoomsu gatii wal duukaa addaraashii tokko keessa dhaabbanne dhaadhannoo tokko wal faana gatii dubbanneef isin nu tokkoomsu. Inni hawaasummaa biyya lafaa wajjin. Isa biyya lafaa wajjin ittiin jiraata. Jireenya hawaasummaati. Tokkummaan egaa amantaa keessatti bifa kana hin qabaatu. Sama jireenya hawaasummaa keessaa tokko taanu isa miti. Amantaa keessatti dhugaa dubbii qulqullummaadhaan qabaachuudhaan. Nuti amannaa keenya maal jedha qiddaasee marrattiyyuu yeroo baay'ee ani gaafan dhaga'u keessa koo kan waan inni ta'u erga egzootaa fidnee booda namoota qalbii keessa jijjiirrattan mataa keessan gadi qabadha erga jedhee booda lubni isa inni dubbisu callee si dhaggeeffadhu maal jedha namoota qalbii jijjiirrannan keessa jiran kana miilladhu jedhee dhumarratti maal jedha tokkummaa mana kiristaanaa irratti idee'edha. Manuma kiristaanaa keessa jirra jechaa jirra miti nuti kanarratti immoo idee'ee jedha. Nuuf kadhataa jiraam. Nu araarsaa jira lubni kun. Maaliif nu idaa? Dhugaa dubbii akka nu qabaannu qulqullummaadhaan akka ida'amnu barbaada malee ija keessa nama akka itti seennuu danda'uun uffannaa keenyaan deemsa keenyaan achi keessa dhaabbanneef tokkummaa mana kiristaanaa wajjin tokko qabna jechuu miti. Qulqullummaadhaan malee hin ta'u akkasiin qulqullooftan barbaada isa malee waaqayyoon kan argu hin jirudha. Ibroota 14:12 irratti. Maaliif qulqullummaadhaan tokkummaan dhufa. Amantaa tokko keessatti teenyeyyuu amantaa kiristaanaa keessa teenyeyyuu mana kiristaanaa wajjin tokkoomuuf illee qulqullummaan dhugaatti amanuun barbaachisaadha. Gulantaalee hedduu darbuun barbaachisaadha. Kanala amma addunyaa irratti immoo amantaanis garaagaraa namooti jiran jiru. Amantiin garaagaraa jira. Amantaan tokko garuu amantiidhaan namooti garaagaraa jira. Ilaalchi siyaasaas garaagaraa jira. Karaa siyaasaas kana shaakarreessinee tokko goonaadha. Isa badeema shaakarreessu amma hin balleessaam amma hanqina fayyina keenyarraa akka hanqannu nu gochaa jirra. Gaa nuti Ortodoksii Tewaahidoon kana calallee gulilchinee ilaaluutu nurraa eegama. Shaakarreessuun kan jedhuun kun hin hojjetu. Maalitti hafuurummaarraa nu hanqisa. Amma maal shaakarreessuun dhuguma hafuurummaatti nu geessa moo addunyummaatti nu geessa? Akka nu bannu nu taasisayyuu. Jireenyarraa akka hanqannu nu taasisa. Dhugaa dubbii sana guutummaatti fudhachuurra maal goona? Sobaan hodhinee gangalachaa wal fakkeessaa. Booda hin dhufna amma jireenya tokko amanannaa keenya haala ittiin qoratamuu danda'uun eessa hin jiraamman bakka na hojjedhu maayin haalaan har'aan hojjechaa jiru kun amantaa koorraa maal na fooyyessaa jiramu irraa na hanqisaa jira. Boodatti dhufna meebii shaakarreessuun kun waan mudaan nu fidee nutti hodhee godaannisa nurra kaa'ee darbe sana ilaaluu dandeenya. Kanaaf shaakarreessuun walumaa galatti hafuurummaarra miti jireenyarraa nu hanqisa malee gara hafuurummaatti nu fidu. Guddaa galatoomii Daaqoon Isxifaanos egaa timee gara xumuraatti adeemsaatiin keenyas deemaa jira. Qabxii amma kaaste kana xumurattiin taasisna.
Egaa amma kaasnirra waan baay'eedha. Shaakarreessuun jechuun tokkoffaa jireenya biyya lafaa isuma foonii kana si dhabsiisa. Maaliif namni dhugaaraan dhaabbanne dhaabbatan qabu maaliif maal jedhama akka bishaan gabatee irraa jedhamu miti. Garanas gamas dhaqee gamas hin qabanne. Kanaaf akka akkas hin taanee fi kitaaba qulqulluutti kaasnirra. Miti jechoota isaa, miti dubbii isaa, miti qabxii achi keessa jiru mataa isaa hirdhisuun samii fi lafti yoo darbe wayya kun hir'achuudha jedhee abbaan kitaabichaa inni barreessise inni abbaa ta'e uumaa kan ta'e Yesuus Kiristoos dubbateera. Kuni ta'uunsaa mana kiristaanaa maal dhabsiisa? Shaakarreessanii kaa'uun maal nu dhabsiisuu danda'a kan jedhu qabxii muraasa kaasnee furmaanni isaa maal kan jedhuun haa xumurru tibbana keenyarraa. Amma jireenya amantaa ta'e tokko keessa kan jiru keessattuu amantaa Ortodoksii Tawaahidoo gaafa ilaallu amanaan tokko jireenya isaa irratti karaa shaakarreessuudhaan wanti dhufee isatti hodhame hafurummaan isaa hagam akka inni gadadoome gaafa ilaallu wanta baay'ee kaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf namni haala uffannaa isaa fudhadhu addunyaa fakkaachuuf deeme mudaa inni keessaa bahuu hin dandeenye keessa lixe gaafa inni rakkatu argina. Fudhu amma rakkoo hin qabu warra jedhan asitti dhaabbatte achis hidhatte rakkoo hin qabu. Amma rakkoo hin qabu rakkoo fideera. Namni kiristaanni tokko adeemsisas deemsisas uffannaansaas beekamaadha. Phexros akkamitti qabame dubartii ishee mana Haanaaf Qayyaafaa gidduu abidda qaammachuuf deemu uffannaansaas dubbannaansaas ittiin isa fakkaata. Kiristaanni immoo kana fakkaachuu qaba. Gaafa haala shakarraa'uudhaan fudhachaa dhufu immoo asitti gaafa uffatu mana kiristaanaatti naxalaa addunyaatti gaafa deemu qullaa akkamitti namni tokko bakka lamatti dhaabbata. Kana inni amanne si beeku qaba ture eenyu akka taate. Beelzeebulii na fayyisamoo na kaasaa Aqaaroon mooticha waaqa Aqaaroon gaafadha gaafattiin jedhu Eeliyaas karaatti itti dhufee tureedha. Deebi'anii dhufan isaan namni wayiitti nutti dhufee hin deeminii siree keerraa hin duuta malee hin buutu dheera Hisqiyaasi. Hin duuta malee hin buutu jedheeraa ti nu deebiseedha. Eenyunni yennaanii maal fakkaata jennaan namichi qaamni isaa rifeensa baay'ata kan akkasii uffata jedhaniit itti himnaan Eeliyaas inni jedhe. Ilaala inni Eeliyaas jedhe otoo argini haala isaa ilaaleet uffata isaa ilaaleet inni Eeliyaas jedhe. Kana adda nu baasuu qabu jechuudha beekamuu qabna kan eenyu akka ta'an. Kiristaanni kan inni ta'uu malu bakkaanis yeroonis daangeffamuu hin qabu. Amma argiga kun maaltu fide beektaa shaakarreessuu sanatu fide. Ila hodhanitti kennan himmiyaa garaa lamaanuu amantaan garuu kutamaadha. Bakka addunyaa kanarraa namni adda baanaan adda beera bakka. Monoksee gaafa inni koo akkam seerri munkusinnaan. Ilaala uffannuma monoksee har'a bakka gabaas dhaqe bakka barbaade dhaqe lafatti argattutti uffannaa sana hin jijjiiraa. Hin jijjiiru. Monokseen du'eera jedhama amma sirni monokseen ittiin munkusinnaa sana fudhatu koo du'eera jenneeti fitaatii goonaaf. Qodroon xaqalallee fitaatii goona. Maaliin du'e? Du'e addunyaadhaaf du'e. Addunyaadhaaf du'e. Amma foonii fi lubbuudhaan jira. Addunyaadhaaf du'e jedhama monokseen tokko. Addunyaadhaaf du'e jennaan addunyaan booji'amee tun ta'e addunyaa sana booji'a malee. To'annaa isaa jala. Amma nuti cuubuutu qabnu cuubamaa jirra addunyaadhaan. Fiilmii sana cuubuu qabnu turreen. Maal uffannaa makeenyaan deemne maaltu nu dhorka? Maal bakka sanatti naxalaa bakka kanatti qullaa maaltu si godhe cuubuu qabda fiilmicha cuubi inde namoonni tokko hin cuubuun abboonni tokko jiru amma phaaphaasoti tokko fiiziksii dhufu gaafa isaan cuuban argita gaafa isaan itti gangalachaa turan sana falaasama keessa jiran sana cuubanii ittiin barsiisu. Qulqulluun Yohaannis Afeworqi hayyuu addunyaa kanarratti qo'annaaf qorannaa biqiltoota irratti ogeessa seeraa dubbataa cimaa jedhamu amantaadhaan cuunfee kun har'a maqaan isaa amma kana amma mana keenya keessatti dhaama bakka Luqaannoos amma gaafatamu amma eenyu kan bakka si bu'ee barsiisaan Yohaannis Afeworqi eenyu bakka si bu'ee kiristaanotatu na jala hate malee Yohaannis Afeworqitu na bakka na bu'a maaliif hin boojitee amantaan kiristaana malee ittiin hin booji'omtu ila argi amma nu keessa maaltu darbetta dualistikii yookaan mantaawee lakkuuwwan yaada lakkuuwwan jira amma lallabuma keenya irratti iyyuu of eeggachuu qabna. Hojii foonii hojii hafuuraa wanta akkas jedhamu jira jiran hin jiru amma qulqulluun Phaawulos illee Galaatiyaa 5 irratti kan inni barreesse firii jedhe malee hojii hin jenne. Firiin foonii fi
firii sana kaase malee hojiin jenne. Amma hojiin foonii hojii hafuuraa amma nama keessatti bifa kanaan qoodama taanaan namnis qoodame du'aa ta'eera. Gaafa yeroo hafuura mana hafuuraa keessa mana waaqayyoo keessa dhufu hafuurummaa fakkaachuu gaafa addunyaa deemu fooniin fakkaachuu. Kanaafidha amma kana har'a amma miizana hanqisuudhaan qabeenyaa kan sooru nama amanuudha. Muuzii irratti dhadhaa irratti naqee barbaree irratti dhagaa diimaatti dakee naqee amma argime bakka sanatti bakka tajaajila daldala sana raawwatu sanatti hojii hafuuraan hojjechaa jira jedhee utuu yaadatee namni tokko wanta kana hin godhu kana bakka inni hojjetutti amma mee jireenya biyya lafaa kana mo'achuudhaaf jecha kutaa adda addaa hojjenna barsiisaanis jira daldalaanis jira qotee bulaan jira wanta adda addaa keessa daanyaan jira hundumtu jira abbaa langaa hundumtu jira bakka sanatti amanannaadha taanaan dhugaa dubbii eega. Garuu asitti na dabsiisu amantaa koo asitti kan biraa argite qoodamni bakka du'aa taaniif namni kun shaakarummaadhaan kan dhufedha bakka namni kana ciigeeffachuu qaba du'arraa keessa daandii du'aa keessa deemaarra jireenyarraa hanqate kanaafidha uffannaan keenya asii tokko iddoo biraatti adda mana kiristaanaa tokko tajaajila mana hoteelaas haa ta'u bakka adda addaatti kan biraa qullaa ta'uun maaliif an uffannaa makanaan dhaabbadhee maafachiitti hin tajaajilu yoo hanqate isaa hanqatu jireenyaati biyya lafaa guyyaa 2-3-4 turtuuf jecha jireenya bara baraa dhabuu wayyaa. Maal jedha qaama kee guutuudhaan ibidda seenurraa ijji kee si dogorsi baasii gateedhaan wanta jireenya bara baraarraa si dhabsiisu kana dhiisii shaakarummaan kana keessa nu gasheera. Amantaadhaaf iyyuu inaafa akka nun hin taane bakkeewwan itti waaqeffannaan keenya tuqamu kana namni shaakarraa irraan kan ka'e hin callabbaa'e. Dhimmatti hin laatu mirga isaatiif illee hin falmu yeroo iddoon maal rakkoo qaba jedha malee qaamota mormuu wajjin dhaabbatee maal rakkoo qaba yoo ta'e shaakarraa jechuun kanadha. Iddoon masqalaas iddoon cuuphaas gaafa harkaa fudhatamu maalidha mirga koo an bakka waaqeffadhu kana kanan waaqeffadhu koo waaqeffannaan koo kan boru bara bara kan na jiraachisudha mitire ergan dhiibamee deeme ta'e booddee erga hunda isaan harkaa fe akkamittaan shaakarraa'ee jireenya irraa hafa. Xiqqootti amanamte guddaatti muudamtammoo. Bakka jedhamu waaqayyo bakka amantaan koo amantaadha bakka nan tuqin sin tuqu eenyuti amma hin tuqne dhufanii nu tuqan malee gaafa nu tuqamu koo namni callabbaa taanaan maal ta'a sodaachuu jechuudha kun immoo sodaachuun koo yaa kennaa yoo ta'e iyyuu sodaa hin malleedha kun. Sodaa mindaan qabne. Sodaa mindaan qabne. Namicha isaa maa'inni bineensa daggala keetu deemanii tokko dabeessa gidduudha. Naa dukkanaa innaan kottaa narra rafaa jedhe. Irra rafnaan amma waraabessi dhufeeti isa namicha dabeessa sana nyaata. Innaan maal jedhe gaafa inni jagni suni maa inni jedhee utaalee gaafa koo dhiisii na ficcisiista jedha. Ofiyyuu nyaatamaa jiraam dhiisii na ficcisiista. Kan nyaatamaa jiru isadha. Isatu nyaatamaa jira. Hin dubbatiin jechuudhaan kun shaakarraa'uun kana maaliif inni naasa horeen waa'ee amantaa kootti kanan jireenya bara baraa itti argadhu gaafa na dhiibaa dhufu anis dhaabbadhu marga kootiif falmuun qaba kana gochuu qabna. Gara furmaatatti gaafa dhufnu eenyurraa maaltu eegama kan jedhu kaasni gabaabsinee haa xumurru. Tolesh waa lama kaasna kanarratti eenyurraa maal ta'aa eegamu akka amma fakkeenyaaf manni kiristaanaa keenya tajaajila hafuura kana raawwachuuf jecha bifa dhaabbataa fakkaatu dhaabbata miti manni kiristaanaa yookaan akka orgaanaayizeshinii tokkotti hin ilaallu garuu immoo hafuurawwan kana tajaajila hafuuraa kana raawwachuuf jedha gubbaa sinodoosii kaasee hanga amanaa tokkotti diriirfamee jira caasaa illee jira amma caasaa kana keessa namootni hojii hafuuraa tajaajilaa laatan kun wanta kana sirriitti ceepha'uu qabu ilaaluu qabu kitaaba qulqulluurraa gaafa kaanuyyuu qulqulluu Yihudaa boqonnaa tokkittii inni dubbate irratti waa'ee amantaa gadi fageenyaan dubbate keessattuu waa'ee jireenya bara baraa irraa hirmaannu kana gaafan isinii barreessuudha. Tokkittii qulqullootaaf kan kennamte amantaa kanaan akkasiin qabsooroftaniif akkasiin barreessuuf giddii natti ta'e nan dirqama natti ta'e jedheeti wantootni inni jalqaba itti laatamuu qabu waa'ee amantaa akka inni ta'e kaasa. Boqonnaa tokkittii kana irratti iyyuu dhumarrayyuu dhaqee gaafa inni goolabu keessattuu amma amantaadhaan gaafa isaan kiristaanonni jalqaba Yerusaalem turan du'a Isxifaanosiin faca'anii
bakka adda addaatti deeman. Ergaan kun iyyuu ergaa waliigalaa jedhama, addunyaawaa jedhama. Maaliif kiristaanota faca'anii jiran sanaaf ergame. Dhumarratti boqonnaa tokko lakkoofsa 24 irratti maal jedha? Jarreewwan morman tokko tokko ceephaa jedha. Ceephaa warra morman tokko tokko bara sanatti amantaa bu'uura godhataniiti kan morman jiru. Gnostikoota amantaan akkasii amantaan warra morman jiru isaaniin ceephaa jedha. Ceephaa jechuun arrabsaa jechuu miti. Dogoggora isaan qaban sana harkatti mul'isaati gaafa itti ceephaamanii namoonni sun dhaabbatan maal jedhu golaalanii adda baasanii lakkaa kun dhugaa nutti fakkaatee ture lakkaa sobaa jedhanii akka isaan hubataniif nuun ceephoo qabna. Har'i manni amantaan keenyas caasaan kana keessa tajaajilan kun cal jedhanii bira darbuun qaban. Wanta shaakarraawwan kun gaafa dhufu ceephaanii dhugaa dubbii mul'isanii agarsiisuu qabu. Maaliif amantootni jala jiran dhugaatti fakkaatee sobarra akka isaan hin deemneef. Ifatti fakkaatee dukkana keessa namni deemu jira. Isarraa akka inni ba'uuf maal godha? Dhugaa dubbii kana itti himuu qabda jechuudha. Calaaltee baastee. Kanaaf manni amantaa kana beekuun kana barsiisuun dirqama isheeti. Eenyu caaseffamni gubbaadhaa kaasee hanga jallaatti tajaajila fuuraa laachaa jiru kun itti dhimmee kana barsiisuu qaba. Abbaan dhimmaadhas wanta ta'eef. Lammata irratti immoo nuti baranne warra jennu saayinsii isaas falaasama isaas qayyabanne dhandhamanne warra jennuuf immoo dhaamsa ani qabu daandii irra deemnu sun dhugaa ishee hanqina yookaan xinnoo gatii hubanneef wanta duuchaatti hubanne gootanii akka hin ilaalle. Amma argime 6 kiiloo kana seenee koorsii 2-3 tokko fudhatee mataa asii ol guddifatee ciraareessee areeda fo'achaa yookaan surrii gadi buusee falaasfaan isaadha. Istime haga dhumaatti haa ilaalume mee waaqayyoon haa dhabume dhugaa dubbii barbaada taanaan inni kun fakkaachuudha. Isa miti dubbiin namootni daandii sanarra jirtan iyyuu tanaan saayinsiis warra hubattan amanuu saayinsii baradhee ramman naachuraal saayinsiin baradhee injineringii irra naachuraal saayinsii niwukileer fiiziksii irra geera. Niwukileer atamii gajjallaadha kuwaark amma gajjallaatti wantoota jiran dubbisaa jira. Isa booddee wanta jiru baay'inni. Agzuumsedha. Amma maal jedhu beektu amanannaa agzuumsa isa fudhadhu amanii mala. Inni yoo eessaa dhufe isa amanu sana eessaa dhufe gaafa jettu maal jette jechuudha. Amantiin ergaa akkan amanee fudhadhu erga na taasiste wanticha kan amane immoo kan fide immoo waaqayyo jira jedheen akkan amanutti deema malee isa biratti daandii mattafeen koorsii 2-3 gatanii fudhadhee fi isatti hafee bakka ceephootti galu hanqanneerra. Waanuma dhageessanii akkam fudhatamne of eeggadha qulqulluun Phaawulos Ibroota boqonnaa 2 irratti waanuma dhageessanii hin fudhatamin. Madaaluu qabdaam. Hafuuras yuu qodhaa jedhama. Indaa wanta mul'atu mini wanta mul'an hafuurayyuu qoradhaa isa deeggaru isa caalu isa tumsu fudhadhaa jedha. Amma argime addunyaan amantaa dhiibee baasee saayinsiidhaanis qaroomee biyyoota guddatan jedhan suicide rate jechuun warra of balleessa. Amma reetiin inni guddaan eessa jira? Biyyoota guddatan kan akka Ameerikaa keessa. Maaliif dhufe kun? Simee namni kanuma iyyuu gaafatu maaliif of balleessa? Jireenyaan dhabne addunyaa keessatti wanta nyaatu wanta uffatu hundumtuu guutee jira. Miilaallee socho'u konkolaataa ofee ba'aa ofee galaa taa'ee hojjetaa taa'ee ba'aa hundumtuu salphiseera. Maaf of balleessa ree? Ilaalime hanqateeraa jechuudha. Niicheen akkuma jedhe falaasfaan Jarman kun Frederick Niicheen dhumarratti maal jedhe beektaan duwwaan natti dhaga'ama jedhe. Inni duwwaa waaqayyoon dhiibee baase indaan waaqayyo du'eera jedhee dubbate galanni waaqayyo uffata. Baasee dhuma jalatti maal duwwummaan natti dhaga'ama jedhe. Duwwaan ta'e. Kanaaf falaasfaan inni biraa inni waaqayyo du'e jedhe ofiifuu du'e jedhee kan dubbate. Guddaa galatoomii daaqoon injiinar Isxifaanos Tasfaayee guddaa si galateeffanna sagalee jireenyaa si dhageessuu yaada qabxii gurguddaadha kanatti kaastee. Egaa kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii tibbanaa keenya qophii keenya tibbanaarraa keessatti daaqoon injiinar Isxifaanos Tasfaayee wajjin egaati qabxiin guddaan dhimmoota amantaa keessatti dhimmoota amantaa sirna barnoota addunyaa keessatti shaakarreessanii hiikuu kitaabni jedhu tokko qophaa'ee akka jiru hagayya guyyaa 8 gaazexaa Addis Admaas jedhu irratti kaasneeti maaliif ta'e kun shaakarreessuun mataan isaa maalidha amantaa saayinsii fi falaasama wajjin wal bira
birqabaan qabanii ilaaluun hin danda'ama. Kun immoo dhiibbaan isaa maal fidee dhufe maal nu dhabsiise kan jedhuu fi qabxiiwwan kanaa furmaata isaa kan jedhu egaa dhimmoota kanatti kaasnee jirra. Qabxii guddaan jala sararree deemuu qabnu barsiisaan keenya Daaqoon Isxifaanos Tasfaayee akkuma kaasanii wantuma dhageenyan akka hin fudhatamnee fi abbootiin dhimmaa kana gubbaarratti ciigeeffatanii hojjechuu qabanii fi otoo argan ilaaluu akka hin qabne qabxii jedhuu fi kanneen kan fakkaatan egaa qophii keenya keessatti kaasnee jirra. Qophiin tibbanaa keenyarraa kana fakkaatanis dhaabbannee maalinni kan arginu maalinni kan dhageenyu maalinni kan dubbisnu jechuu qabna malee akkasumatti waanuma dhageenyan akka hin fudhatamne dhaamsa tibbanaa keenya har'aati hanga tibbanaa keenya torbanitti Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u nagaatti.